Kakadule koramule satboya guyarako. Akkam jettan dhaggeeffattootaaf daawwattoota Hope Channel Itoophiyaa sagantaan kun sagantaa dokumentari ibidda dhukatuu jennee isin dhiyeessaa jirru kanaan dura hawwata gaafiif deebii fudhachuun keenya ni yaadatama. Amma immoo sagantaa kana qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Akkaataa wangeelli karaa hin se'amneen karaa hin bikkamneen hawwotarraan naannaa wangeelli hin qaqqabne ittiin dhaqqabe seenaa kana laalchiseeti dokumentariin isiniif dhiyeessaa jirru. Wanta kanatti akka eebbifamaa jirtan abdii guutuu qabna. Arrasi keessummaa addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya kana keessatti ammas wanta nuuf hafu tokko Waaqayyo akka nuuf dabarsu kadhataan sagantaa keenya jalqabnaa hin kadhanna. Mootii samiirra jiraattu Waaqayyo abbaa keenya arras fuula kee jirra gargaarsa keetiin guyyaa kan argine galannii fulfanne siif haa ta'u. Sitti hirkannee jirra situ abbaa nuuf ta'e nullee ijoollee keeti. Jireenya keenya keessatti seenaan nuti dubbannu kamiyyuu kanatti jireenya keenyatti nuuf raawwatte galannii fulfanne siif haa ta'u. Ammas gooftaa wangeelli ibidda wangeelaa kan kee akkaataa gooftaa hawwatii irraan naannaa dukkanaan liqimfameen akkamitti ati akka dhaqqabdu dadhabdoota irratti akkamitti ati akka ati fayyadamtu seenaa agarsiistuu ta'e kana yeroo ummata kanaaf yookiin immoo daawwattoota Hope Channel Itoophiyaatiif yeroo dhiyeessinu haala adda ta'een wanta nuuf hafu tokko akka nuuf hambiftu maqaa Yesuusiitiin si kadhadha. Har'a sagantaa keenyatti nu wajjin ta'i maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Tole akkuma baramee keessumaa dabalataa har'as qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya eenyu akka ta'anii maqaa isaanii nu barsiisaniiti gara seenaa isaaniitti darbina. Yeroo keessan waan nuuf kennitaniif guddaa isin galateeffanna. Mee walaa barannuu eenyu isiniin jedhan? Deebaa Qumbiiti. Deebaa Qumbii jedhamu. Tole. Galanni ulfinni ka Waaqaa haa ta'u. Ameen. Waan dhaa ulfaatu. Maqaan kee Uffilleetii koo jedhama. Hawwoo. Hawwoo Ishuudhaa jedhama. Ishee. Maqaa Waaqaa ulfaatu. Ameen. Galanni gooftaa haa gahu. Maqaan kiyya Buuyyoo Qawweettiiti. Ishee. Seenaa irratti wal argine kana keessatti akkaataa wangeelli gara jireenya keessaniitti ittiin dhufe immoo gara fayyina gooftaa Yesuusiititti akkamitti akka dhuftan dhuga ba'umsa yookiin immoo ragaa isin qabdan isinirraa dhageeffachuu fi mee seenaa kana keessatti seenaa hawwatii abbootiin manaa isaanii kiristaanummaa otoo hin qabaatan yookiin immoo kiristaana otoo hin ta'in gara fayyina gooftaa Yesuusii dhufanii dhiyeessaa jirra. Mee gaa'ela godhachuu keessaniin duratti yookiin immoo heerumuu keessaniin duratti qe'ee maatii keessanii yeroo jirtanitti waa'ee wangeelaa dhageettanii beektu. Kiristoos fayyisaadha wanta jedhamu dhageettanii beektu. Dabalataan ammoo qe'ee keessanitti wanti addaa isin waa'ee seexanaa irratti jibbitaniiti fayyina kana ittiin hawwitan jira. Waa'ee masheexanaa kanarratti qaalii Waaqaa kana odoma karaa kana itti baanan jenne haawwanni teenya haati teenya sheexana amantee maatii hedduu sheexanni odoo isiin qallabdu maatii hedduu jalaa loo itti fixxee mucaan kamanaan kadhatu hangaftichi manaan kadhate odoo isii walii haan xooftu mucaan sun sheexana san kasiin qallabduuf hin fayyine hambaa korma moon akka makiinaa kana adii ta'ee dhaabatu fuudhanii itti qalan macarrashaa. Gaafa kana daa'imni kun armi'ee bule. Guyyaa san waa muluu itti fixanii. Haati teenya garuu akka keenya kanaa miti akka namaa jirti. Daa'ima kanarra odoo sheexana san qallabdu dhumattee amma daa'imni sun armi'ee. Amma yoo tana oliyyeena kennaniiran diqqoo mamichuu tanaanis. Yoo laallu aadaa horii nama oolchuu aadaa falli nama oolchuu aadaa yaalli nama oolchuu ka jedhu yaada achumarra fudhadhe doo rakkoon ibaanurraan mataa kiyyaan geen kam haati tiyya irratti sheexan kanarra ciincooftu laaleeti achuma irraa bayan kiristaana ta'a islaama ta'a illee taani jara jechuu akkanuma lafa laalee akka haati tiyya irra ciincoofte kana laalee yaanni kuni anis akka ta'ee heerume yaanni kuni sheexanni kun naqaxxaamura ka jedhu akkasuma laalee irraa baye. Irraa baye odama akkasitti taa'uu biyya dubbii keenya irratti
seexana kana yeroo qallaban yookiin immoo wanta isaaf ta'e yeroo baasan maal fa'a godhan? Uumamaa hafa horiin qadashii jedhan qixxa jedhan kanneen qopheessanii ka'aniiti horii maadhaa qadan. Yoo sani islaamnis hin jiru kiristaannis ka sanbata guddaa kun jira. Haati teennatuuni nama lama soxxee abjaataa adii jirra tokko maccituu kun qarxafaa dhaxxee fuuti nama caatii kana nyaatu. Takka achi gara bilbilaa gamaa dhaxxee fuuti namitti ho'i. Caatiin kun yoo namni dhabame akkasitti lafa diimoolee ta'ee bada. Yookaan dhufaniituma abbaan dhiyoo qaqqama. Achirraa horii kana itti qalee edana re'ee kudhanii fuudhiyaa hin fuuti jaartiin ta'e. Mucam kana olfatu. Mucaa atta dhukkubbii. Mucaa akkanuma dhibamee guyyaarratti illee ji'a jahaa waliin fixxee akkanuma sheedhanni qabdee laaffiftee bakka. Deemuu hin danda'u? Hin danda'u fuudhaatti miicaa algarra deebifti. Ji'a jahaaf. Ji'a jahaa kana mul'u. Horii kana itti fixxee jaartiin tun umurii ofii itti fixxee illee qabaa jaarse maadhaa mucaan sun du'e ani korma adii kana qalan. Bariisaa du'e. Foon sunillee isan oolchine re'iin sunis isa oolchine bariisaa foon isaanii bu'aa isaatiin galchan. Bu'aa isaanii gale foon sun. Achiin maayessaa? Ilaala. Ilaalta. Ilaali. Ilaalee bakka ofii biyya kana maadhaan gurguranii dhufe. Ama mucaa hangafaa yoo handa'u soddaatiin teenna. Sheexan kana qallabdi sunillee jaartii asii sheexan qallaba haga adhaatu garuu mataa ittuma jira jaarsi. Haa akka bara sagaduu malee isa amma garuma isaa daa'uuf ta'an. Qaalluun dhaqattanii nuun jedhan garbuutti ultanii nuun jedhan. Waan dhigaaf duraa qaalluun mari'atee nuu kenne garbuun mari'atee nuu kenne garbuu san lukkuun jissinu lukkuun nyaachifannu daasifnee muuqiin godhannu jedhee. Garbuu kan amma gubaniitiin. Gubanii ulanii raas ajjisan garbuu raas ajjisan ko achuma ta'a malee sheexanis waan nyaatte fitte agarru. Seexanaaf akkas godhanii Sheexan isaanii qaalli maali jedha. Itti dhiifnee aniin didee akkasuma didee lafuma daa'ima kiyya haakimii baadhadheen bahu haga abbaan bahuuni. Yoo abbaan bahe duukaa baha achiin gama daa'ima kiyya waa inni itti barbaade kakkabee tolchuu fi malee balbalallee hin bahu. Qaaluu dhiisiiti haakimii dhaqee fidadhu haga abbaan bahu. Dharru naan jetti jaarti anan gaha ati yoo daa'imman dhibamtuun kolfitaa naan jetti. Hin kolfa'ee kanaa fayyisuu waaqa akka qabee waaqaa jedhee waa ibaan godhuwan. Abbaa haakimii fiduun ba'an. Abbaa yoo haakimii fide fudhadhee baadhadhee duukaan lixa. Achiin gaba manuma gale. Qaalluu dhaqi hin dhaqu garbuu gubi hin gubu jedhe. Akkasuma hojii ofneeti odoma waan takka hin taane daa'imni kunis nuu guddatee daa'ima kana odoo an dhiqu namitti wayita sheexana qabdu dhufee daa'ima kana dhiqee itti kennee jaartiin teena gabaa dhaqattee hojjamanne. Jaarsa kana bisaan fide jaarsi karra geennaan loon gaallee fidatee galee wasan uummanni irraa baqatee gara abjaataa kana yaa'eera. Fidee dheena godhee anaa daa'ima kana dhiqaaru jaartiin tokko seente. Yoo seentu maadama jaartiin bariisaan baate xarromaa itti kennitee naan jedhan. Hatta maan nama maal taate teenuma jaartii. Tamoona tokkocha daa'ima nama dhoksanii yoo daa'imni kun du'e situ nyaata naan jedhan. Daa'imni waan dhukkufate. Haaduu jaartii sheexamoo qabdi malee waan qabdu hin qabdu. Daa'imni sun hin guddate. Daa'imni sun ijoollee shammoo attamirraa asuma dhiyoo kana garuu armii ayaga abbaa fedhan. Mucaa hangafaa. Yoo mataa akkasiin tuqan. Ani yoo biyya kana dhufu islaama. Abbaan kiyya horii kiyya muluu musliimaa. Amantii kana amantii jechuu kana bichaa horra sanbata guddaa qeenxe jedhanii san bichaan dhageennaa. As yoo dhufu amantii itti dhufee haadha isheetti fa'a haadha fayyisaa fa'a. Amananii isaan amantii kana imalaalee aga dhufellee natti tole garuu hin jaaladhe natti tolee. Oduma natti tolee akkasuma jaaladhu macadhifnee oduma akkasuma cadhifnu akkuma dura jaartii tuttuxxisanii hin falatanii dhiiga qabatanii. Anki warri musliima malee hin falatullee dhiigallee hin qabatanii hin sagadanii. Ani of beekus kiyya abbaa ima sagadaa gadhaa maatii muluu hin sagadaa. Musliimummaa isaa irraa ka'ee amantii kiyya kana garuu ani
yoo arges jaaladha ayyaan golaa fa'allee amantii kana jaalanne amantiin kun mishaa miti naan jedhan. Gabaabuunaa hin deemna oduma amanne akkanumaani ceerchi isaan dhaqa qabatallee isaa hin dhaqa akka walumaa hin deemaa hin laalaa hin faarfatanii natti tole hin jaaladhe hin jaaladhe gaaf kaaniif fudhadhe amantii. Gaafa amantii fudhanne lolaa miti ulee miti himatumamnaa hootumamne illee garuu amantii dhiisuufis itti yaadne warri kiyya ammoo akka badaa nama uffate. Maatii irraa dhaladhe hagadha dirasii nama uffatanii na aaranii amantii kana dhiisii maaltu nurraa adda si fooyee amantii kana dhiiftee maa amantii faranjiiti amantee dhiisi amantii hin dhiisu. Isaan ullee ima jaalannaa isaan namaa odoo waan jiru ati isaan maa amantaa isaan waaqaa waan fakkeenya isaan nuuf kenne bakka isaan narraa fudhachuu hin dandeenye na aaranii gaafa nu duune illee haga gaafa nu duune illee sin barbaannu dhufe dubbiin hin dhufe angaruu amantii kiyya dhiifne isaa hagadhaa anaaf komii baay'ee naa qaban hagadhata naa maatii irraa dhaladhe na komatan. Maatii kiyya anis hin jaaladha isaanis na jaalatanii hagaa olitti sababa amantii kanaatiif amma xiqqoo isii garuu lashimaa galanni ka waaqaa haa ta'u qormaatamni baay'ee tumama akka turre baay'ee dhaabannee tsalootii godhanne mana tokko keessa teennee tsalootii godhanne nama lamaan yoo teenne nama sadii yoo teenne hin tumamna. Waa amantii marataartanii hin heerumtee jambeerri hin heerumtee. Beerri hin heerumtee jedhanii waa amantii marattan jedhanii hin lolaniin tumanii akkuma dura jaartiin kaaftee waan illee caamee maasaan soo goge ulemaa gaaf kaan yoo cheerchi dhaquuf deemne illee guyyaa qidaamee xaphi jedhanii nu eeganii sanbata deemaaran jedhanii jadhifnee. Seenaa an dhufe dura amantii islaamaa keessa ture abbaan kiyyas maatii kenna hunda islaamaa haga dhufee jedhee islaamummaa maan ture. Haga turee ka'ee odoma islaamummaan jirru deebi'ee abbaan warraa kiyyaa amantii kana fudhannaa naan jedhe. Yoo fudhanna ufii dura amane. Dura ufii amanee amantii kana fudhadhu naan jedhe. Amantii kana hin beekuyyuu bee islaama malee abbaan kiyyallee islaama waan ta'eef maatiin kenna hundinuu islaama waan ta'eef kanaafuu ani hin beeku jedhaanii ture. Lakki fudhadhu jedhaa na kadhataa ture akkasumatti odoo jirru nyaata inni dhalootii itti godhataa nyaatullee hin nyaadhu bakka akkasumatti odoo jirru inni naa kadhataa maali amantii akkamiiti kana maa kadhatu ani kadidu ka inni deebi jedheeti waan isi haa deebisu jedhaa na kadhatu maali jedhaa ture didaa ture odoma akkasitti jiru booda lamuu mee dhaqee caqasaa jedheeni odoma dhaqne dura akkuma waan rafaaruu ta'eet harki badhaa hoyinarra dhufeet amantiin ati didaartu kun kasi fayyisuu amantii kana fudhadhu naan jedhan yoo jedhu mee abbaa fi qe'ee odoma rafne bee harki badhaa hoyi mataa kiyyarratti na golgamee amantiin dhugaa kanumaa fudhadhu naan jedhaaraa jedhan yoo jedhu sirri bakka waaqumatu maleekkaa si ergee amantii kana fudhadhu naan jedha. Ishii damamee yoo fudhannee illee dhaqee caqasaa jedheen hin dhaqnee sanbannin ga'ee hin dhaqnee yoo dhaqee jedhu baay'ee tokko natti tole akka isaan gorsan akka isaan wal jaalatan wanti isaan faaruu isaan faarfatan baay'ee tokko na bareedee akka isaan wal jaalatan bakka na bareedee guyyama isa amanee gale. Guyyama isa amantii fudhadhee galee haga galeen booda deebi'ee horra keenya dhaqee amantii akkanaa fudhattee sadaqaallee isiniin baaftu yoo namnillee du'ee bakka irraa naa dhaabadhaa jedhe. Ishi jedhee warri kiyyallee bakka ati simanuu horaadhu amantiin ka dhuunfaatii eega amantii kana qabattan nu maal isinirraa goonaa isimanuu horaadhu jedhanii. Akkasuma odoo jiru amantii kana haga qabannee jennee nagaa dhufnee warra nagaa taanee. Amantii kiyyaa achumaa dhufadheen. Qeema haadhaaf abbaadha. Abbaan kiyyaa faati kiyya musliima obboleeyyan kiyya kiristaana. Waaqni fayyisaa ta'uu achumatti hubadhe. Haa ta'u malee abbaan kiyyaa faati kiyya natti hin dhiifnee dhokadhee amane.
Dhukadhee amanee odoo maadhossaa saniin jiru heerume. Gaafa heerumullee abbaan kiyyaa nan gurgurree ani raasamaana fudhatanii. Butiidhaan isii fudhate. Hagaan heerume ammoo daamattiin sun amantii wayii qabdii hin tuqinaa jedhee naa dhaame. Amantii isii saniin horadhaa hin tuqinaa na jalaa jedhe. Warra akka duriititti kabalaan lafatumaa ibidda irratti re'ee fala godhatu. Hafuura jaarii kana qaba. Ani bakka akkasumatti waan tsalootii godhadhu waan hin beekanii haa boo'aa jirti jedhanii na laalani. Ijoolleen na marsitee na laalti. Ani waaqa waliin akkasumatti ture maqaan waaqaa haa ulfaatu sababa godhee amma jaarsi kiyya dhibame. Abbaa horraa kiyya. Abbaa manaa keessan. Dhibamee dhibee hucuucamee dhibamee aga ji'a jaha lafatti ga'ee. Bakka akka ofii beekan re'ee maaldoo wayii godhaniif fala godhan. Bifa re'ee wayii seeranii qabatee waan san qalan. Qaalluu dhaqanii re'ee maaldoo fala godhaa jiran. Re'ee kana bitanii galanii caatii bitanii faluuf dhufanii ayi mana kiyyattiin falinaa seexanni mana kiyya qammasuu hin qabdu ajoo jala faltanii warra isaa badhaa bakka mana kiyyattiin qalinaa jedhee dide. Mana haadhaa fidanii achitti fala godhan. Seexanni aartee ammallee akka mana sanii baaftan kan jedhu moora fidanii durii qaallutti. Moora kana fidanii qaallutti. Re'ee qalan kana moora haa dubbisuuf. Haa dubbisuuf. Moora kana dubbisee gurbichi haadha manaallee hin qabu. Gulantaa isaa irrattis fala hin gooneef amma yoo lubbuun isaa hin oolti jettan re'ee jaha muxoo. Re'een jaha muxoon kun waan adii lakkoofsa jaha guuteeti. Gurraacha irratti adii. Lutti tokko adii, harki tokkos adii, addis adii, duddis adii, eegeenis adii, waan jaha kana isa guute. Isa gootaniif malee hin oolu. Sanuu gulantaa isaa irratti haadha manaa isaa waliin dhiiga san qabatuu qabanii jetteeti waan akkanaa qabatte. Dhufan. Amma hin aare kiyya jaarsi. Haakimiinis miidhamee jira. Re'ee kana bituuf caatii kana bituuf waan biraa wayii baafnee jirra. Bakka adhaban bakka hin godhadhu fala kana jedhe. Isatu jedha. Maa didda gurbaa. Bakka kaafe kanaan daa'imman tiyyaa guddattu loowwani. Ani bakka yoon ajjeese du'uu qaba jedhee. Wanni haadha manaatti gorsita jedhani qabalee buluu nayyaasan. Maluma onnat duudanam. Duudanii taa'anii mucatti wanti si dhufneef nama kennan nu du'aara. Fala dhabee du'aara. Falli kaleessaa hin taane jedhan. Amma mucaa kana oolchuuf re'ee jaha muxoo qabatan. Re'ee jaha muxoo kana gulantaa isaa irratti haadha manaa isaa waliin fala godhaa jedhanii. Inni si ooluu wayyamoo si jalaa du'uu wayya amantii tattee takkatti qabattee naan jedhan. Yaa ummataa jedheen amantii kiyya qaraa beekee na fuudheera inni jedheen. An kiristaana waaqatti amaneera jedheen. Isi warri re'ee amantan yoo re'ee dhiiftanii daa'ima isaa kanas itti faltanii namni keessa isinii oole marii keessan naan ala godhadhaan hin danda'u. Ati as teetteen boottuu inni du'aaf qophaa'eera ammayyaan. Yoo inni du'e ati gaaddisa kana hin teettu yookiin naan as nu deebi nama kenna du'a oolfanna. Ayi an honti isinii deebi'u hin jiru dandeettan isa oolfadhaa jedhan. Marree inni jarana ani amma haganaa achi re'een bituu jedheen. Yoon ajjeesee waan inni ajjeesu ana re'een bituu hin laffa'inaa galaa jedha. Akkasii yaada daaraa haxaataniiti ol baja'ee nurraa lixan. Achuma akkasuma fatanamaa dhufnee mucaasa irraan ijoollee lama sadii ta'ee deebi'ee kiristaanummaa kana cuufee qabe amma. Qaalluullee dhaqadhu. Haakimillee hojjaa fidaadhu. Oduma akkasiin na qoranii. Ittuma dhiisee keessuma lufee ittuma dhiisee qanafaa godhatanii qanafaa kana jalaa itti dhiisee lafa kaa'ee shiqoo adamaa'iif dibatanii shiqoo tanas lafuma kaa'ee. Waan tanniin tana odoonuu. Waa sheexanni xaraxaru lafa kaa'aa deemee. Amma qanafaa kana yoo godhatani hiika maal qaba qanafaa? Hiika adamaa'iiti. Shiqoo yoo godhan maal godhan? Sunis adamaa'ii jechuun shiqoo san godhatuun illee akka kiristaana kennaatti dhoogga'a. Maal fa'aa godhan yeroo waan san godhan? Dhaadhaatti buusanii gisee daanii nama diban waan febeera gaanyi akkana diban. Ittuma dhiisee amma keessaa ka'ee amma sanniin. Yoo an ka'u akka ani keessaa ka'aru argitee fatanaan irra geessite sheexanne. Jaarsi kun jaarsa kana aarsite. Niin aarsite ittuma dhiibneeti amma cheerchi dhaquu jammarre. Ofii?
dubbiin teessani Eh. jalqaba amanuu keessanuu attamiin jaarsi beekan amma jalqaba takka Lama. Yesuusitti amanee jira ammaan booda ankani karaa Yesuusii deema yeroo jettan takka ma jalqaba attamitti waan san murteeffattame. Itti murteeffanneeti takka inni kun fayya godhata jaarsi. Fayya inni godhatu kana didoo qabne dhiiga qabatuu dinne. Foonsa nyaatuu dinne ka sheexanaaf qalyamu. Dhiiga kana qabatuu dinne. Dhiiga kana kallachaa nama tuqanee. Akkana bara tokko faa amantiin nu dhoorgu jaarsi warra badhaasoo rooba kana oliyyee annaa bookku jaarsi dhufee horii qalyan. Obbolaan turaan sa'a qalee jaarsi kenna korma adii qalee beera tana amantii irraa dhoorginaa hidhadhaa amanu murteessanii dukkaana lama dhaamanii adda beertitu adda akka irraa dhoorgamtu ani nu murteessan. Amantii. Akkasuma odoo hordofnu amata 11 muluu geenne. Yoo amata 11 muluu geenne qophii hoyi ka ilma haadhaa ka isaa hoyi mana kiyyatti adeemsisanii qophii kana irratti gorsan hin gorsan. Yoo gorsanuu bakka qarallee anatu amantii kana qabsiise maatii kiyyallee maatii kiyyaan mari'adhee galaa jedhe. Maarree na hime haga keessummoonni narraa lixanii akkana bee amantii kana amma horri asiillee nu jaalataan jiru horri keellee nu jaalataan jiru waan ta'eefi amantii kana haa qayyadu haa deebinu islaamummaa haa deebinu naan jedhu. Haaraawo ani amantii kana fudhadheera qabadheera onnee kiyya keessatti na fayyiseera kan waan ta'eef amantii kana kabiraa ittiin deebu jedhe. Qarallee siif jedheeti amantii qara beekurraa keetitti deebi'ee amma ammoo hagaan dhugaa argadhee dhugaa beekee jedhetti attamitti deebinaan jetta hin deebu jedhe. Ittuma dhiifne amma ishi jennee waa isaan nyaatan dukkaana lamaan kan yoo dukkaana lamaan qooqa gaje nu gaafadhaa achiin gama nu amantii kenna dhiifnu jedhee. Oduma akkasii isaan kabajnee jalima deemnu jaarsi korma jaarsaa kana goorra'e. Ta goorra'e sibiila asuma dhaqabe. Hangafan kamee taate daagimaa jedhani oduma akkana lifa as naqabe. Yoo naqabu achumatti achi siqee dhiiga dhiqadhe uummata sa'a footti. Uummanni akka waan boombii itti darbanii akka nama gurraachati arse. Hirrifate akka hirrifatan jaarsi bokkuu miiree dhumaan jedhanii bokkutti amananii isaan. Maare bokkuu amananii dhuma adda maatii irraa doote ijoolleen moonjoon didiqqoo. Hin doote adda naftu ka jaarsa bokkuu sibii dheega isaa dhiqatti kan hin shokose eliyyee. Hin dhiqannee asaanee gallee jaarsi nuun lolee nu dhadhaane itti dhiibu. Akkasuma achirraan gaduma caqqabnee cheerchii kenna sanbatta yoo dhufu saambeellii keessa seenaatuma kutaa keessa ka'a gabaa dhaqanna jedhaa lidna. Boru jedhaa taadha citaa haamanna. Baay'atti ta'e madaabara goonee madaabara gaariirra goonee hin buunaa madaabaratti gaaddisatti jala kaayannee darguu homaa fudhatanii deemnee cheerchii oollee galgala yoo gallu gaarii mara dibinee dhateennee gallaka. Isaa galaartan gabaa galaarraa gaafa kaayuu godhu galgala si waan galle garuu guyyaa cheerchii dhannee karaan fagoo dheeraa waan ta'eef illee deemnee halkan suuta garuu yooma gallaa. Isaa galtaa yoo jangabayamaa bakka waan bira qaaquun hin jiru. Baay'ee tokko fatanaa baay'ee qora baay'ee ragaa turre. Carqii gubbaan gooneeti gabaa dhaqna jennaa cheerchiif deemna. Gabaattii teessan tabadii taanii sheexanni itti himuu qabde jaarsa. Imanuu loli gaba madhaan namicha malee baddaan qaan dhiyana yoo ta'e liyoon hin jira waan eeggiseen galli aannan qopheessinee dhiyana qopheessinee biraa baana. Gisee cheerchi galli dheeruma kennuu malee godhuuf illee dhaaban. Akkasuma taanee oduma nu dhaanan gaafa miidhama guddaa gaafa mucattiin tiyya mata hojii qabdu tuni boru daa jedhaati. Boru daa jedhaan talatti amma hojii qabdu tana. Okulee. Maarree amma re'ee wayii edana fayya godhanii dhiigas qabadhu garbuullee gubii. Dhiigas geessin an jedha soddaatiin nurra dhadheetti. Amma gisee wayillee amantima kana rakkaramne daa'imni kiyyaa wayii shuumii gaaddisaa. Gaaddisaan oduma deemtu yoo diqqoollee waa harkaa fuudhanii hin gaggaba.
hin gaggaba bakka gaggabdoo godhatee falfaltuu nyaachiftee qoricha budaa itti godhii jedhanii qoricha mukaa wayii fuudhanii dhufanii kaaka'u geessaa itti hidhu jedheen itti hidhu morma isaati hidhiinaan jedhan hin hidhu morma isaatitti daa'imni kun yoo du'e hin boottu hin teettu ishi jedheen amma fuudhanii qoricha isaanii hin galanii ati maa qoricha budaa kan itti godhuu diddee jedhan ani qorichi kiyya Kiristoosii waaqa kadhadhe bakka isaa waan biraa ta'ina aananii waaqa kadhadhe Kiristoos yoo horqii ati uumte waan munni fayyisu taate ani muka ati uumteetti naa fayyisa jedhee muka ati uumteetti amanee itti hidhadhu sitti amanaa situ naa fayyisaa fayyisaa kiyya naa fayyisii jedhee gaafadhe naa fayyise kaagalanni waaqa haa ga'u hin fayyee daa'imni ka fayyee akkasii agartan kana kunu baratee waa hundaa fixatee eebbifame kana waaqa galanni haa ga'u waan keenya ka galataati. Guyyaan qaxaran sun hin gahe amma hin dhufani yoo dhufanii jedhanii qofana akka natti hin qaanne jedhee amantii kana dhiisu natti hin qaaqin jedhee yoo dhufanii bakka amma isa gorsa gattaa'anii amma waame mee takkitti waa itti himaa jedhee hin waamee abbaa fiqee jedheen amma amantii kana maalirraa kaafteetii dhiisuu eddaa mee bakka inni sirriin taane wayyoo argite nattimi amantii kan nattimi meesituu dubbifataara amantii kana bakka inni sirriin taane wayyoo argite nattimi jedhaan haay amantii sirrimaa anammoo hojii kiyyaafis waliin naagadaan jiru guyyaa sanbataa hojjetan itti namoonni maatiin kennallee jaalataan jiru kanaaf dhiisaara adaa kanumaaf dhiiftaa kanaaf hin dhiisini amantii waaqatti amantee kaateen dhiisini amma waaquma kadhattaa isumas sirreessaa amantii kana hin dhiisin yabu waaqatti amantee kaatee hin kaadini beeksisamni tokko gaafa garagara ta'ee jedhee yaannillee garagara ta'a yabu hin dhiisini jedhee haqa imimmaan itti bo haay isin waaqeffadha an ammoo hojii hodittillee naagadaan jiru maatiin kenna deebinaan jedhaara waan ta'eef ofi kiyyaa deebi'a malee bakka isi ammoo ati ammoo maatii kan kee waliin waaqeffadhu naan jedhe lakkii jedhee sima kanatu deebi'ee yaada qayyaara hin dhiisin amantii kana dhiisinii jedhaan haay bakka hin dhiisaa isi hordofaa isi irraa waan takkallee isin hin qaattu bakka maarree haga boochaa itti booyeeti itti dhiise booda maarree caatiin bitanii bakka gorsaa budanii caatii kana hin qamaanii manatti takka adda jiraa isimatti baanii achitti qamaa turanii deebanii halkan gara sa'aatii 7 na dhufanii mucatti ati dhiisi bakka inni ibidda inni itti nu badisa ittiin baddu jennaani adaa oduma beetta itti baddanii ibidda ta'uu isaa beekaartanii adaa ibidda seexanni itti badutti hin badu waan harkaana fuudheera waan ta'e isinuu as deebi'a malee ani ibidda seexanni namaaf qopheessisa ittiin badu isinuu koottaa gara kiyya deebi'a adaa sirii nu gorfata hartaa nu amma maali deebinaa miti atuu nu dhiis jedhaarraabi ibidda jechuun atuu nu dhiisi amantii kana nu dhiis jedhaarraa haay amantii dhugaa qabadheera Yesuus fayyisaa ta'uu beekeera ani dhiisu jedha hin dhiiftu dhiisu maarree akkana si dhiifnu jedhe tokko abbootii garaa isa sixxuun amade akkana si dhiifnu gara waan isinii iyyuu haa dhiisu isa manna tuxxanii miti isinittu haa araaramu waan jedha akkasii akkuma jedhan san deebanii isanatti tuqanii booda lamuu oduma waaqeffannu amma guyyaa tokko cheerchi galleeti mucaan kiyya amma ka doftorii ta'e sun qajeelaan cheerchi hafa atta ta'ee jedhee gaafata yoo gaafatu haay mee cheerchi hafee jedha amma ilmi abbootiin garaa kun amma ni bira jira maarree caqasee adaa maatii mumuduu hordofaartanii jedhee qabatee na biraa baheeniiti amma bakka namni amma galgala kana namni amantii lama mana tokkicha keessan galu jedhee barreeffama Yesuus illee waraqata muduu akkana cicciree lafa buusee ka'eeti maal taate qara faaruu
كان هاسيد بسنين جنة أتمت كان تات هاي أنا فتي ما نتوقع كيسنتين ما في هاي أمتي لما قبلنت ما نتوقع كيسنتين أكاسي كاين جدي كارلة وفما أشنا فيدي أن لقى أرجيتي براديبو أبي أتوسي عادي بسوا نكاسي كاين جدي التليفني أكو مسني نقرسني بقى يو ركعتي جت وفما سيد بيتي وان تكليت يمكن بري تكليت يمكن ما تي كان هولي هاركتو جداني أكاسوما ما تي سهولين قفتنا ألفاتو قالوا جسي جبابا كيسر ركعت أتوري واقع كيتي بو أتوري وان أنا جي واقع لقى يوتاتي جنة أبينا إيجاري وان اتيني أردي تنرد الدب دائما تيجود فدون سناكني جراني توري قفتنا ألفاتو وان إناف كني اللي دوري تجرا كا هاوتيني ميشات تقول أتاني براتي فأتي قام وفي هنو اللي دوري كني وبريتشيس وفي إسا تجرا بافدي ها كمانتي قبضي باسي لفكايرا كني مود ماري اللي كان أما هوري شان تولجو نادفني اللي كوني جرا جنا إيجو جدين ماري اللي كان نارابيتاني وانتنا رابيتاني اللي بري سديتا ماني اللي تنا نارابيتاني مجتتي تكا تا مغارتو جدامتي إسي دايرة إسي أما جسدي بايتو كودي ركعت توري واني ألفاتو دائما تنا ودي ركعت ده وانت أباسون جرو هرمك يامالي ماتي كاواني اللي من عندك هوين جرا إسي متنا بري لما إرّاقول قرية داسي سامري وننجر بقى كان كيستي وانا أنكرو سيف ركعتارا أتي هو ما نجرا دون ناف كني وانا جراني توري وانا ألفاتو أما اللي كان بري سديت تمنى را هذا تنتا كان رابطة يعرفاني نرابطني أما بري تنان جبابه دامت تنا لفكاي جارتي تكجرا هاجو جولين تمرتي قالتو نا سوسو بجديت أما دامت تنا إسكنة بق جباتي باي مداهم بتاهم غرغرا بقى أكاسمتي غاف كنا أما غاف ما تكوفا بيكان شانا بيته شنكرتي بيته سيتي بيته قبدي غليني دائما تيافيده إسالك مال جتي دائما تي قربي رتكتي سر أورغاتي ما فكني تاف داديو إنها أكاسين جلوك عادي واقع وجودي تأتي إنه بيني ودوبيك ماتي وفي ركسو إسافو واقع كرنا تأتي ساجدي إنتني أما بريسا غاري ويسوك إتي منوا سجدا زواينا في دينانجل gamade angari kadade fude irrakaye akkasuma zuwai dadne inni hin amane an ergasan inni dibe bira akimin dadne gafas mana sanittin fayye hingalle galanni waqa hagaw adamatin ken akajiru honti anore hundin farfata isa wolin waqofan mati gutu wolin waqofan kan hunda waqatuna gode makan isa ha ulfatu amen wambira naqoro ufis narakis ufis innu odoba ye hinden karama gabab atti wa sababa gode isa fayyise kanan amma maqa waqa ha ulfatu gutuman gututti amma matin kiya mana gutu mana sagada tullu galanni waqa ha ga galanni waqa angar bolle gubun qabu diga gege sollen qabu jede jarsi are chadise barisatti wadnakuma dakana robera barisatti harore sadanko afuri mureti naragadda be ana baru dawtan cetana jabese naragadda be baye nabide ndamatio ana gara kan harore sekunna kutet isile gara ke sakutet ndamatio dajatto dir mamay gara sekuni dedi akana dabat awrina adike e fedike achirran baye dibeni wangarata ifna mimi dena akima wana lifani don injira ulima gadina lifani jamara isina fidaniti rajina fafnani mana ma wolta ayona anjete doktor titti anna ma wolillolle
baqassinee baasan malee ati hin fayyituu naan jette. Amma nu baqassine mi'ee baqassaa akkana ittiin taffisan naan jette. Hoggaa an dhaladhe fuudhanii hoggaa mucaa hangafaa dayii fuudhanii kanneen qopheeffadhaa deebi'aa nuun jedhan. Ani hin deebinee dhibeen addeeminaan Naasareetiin na fidanii Naasareetiin qorsa sani Waaqayyo ajajee qorsa dhiiga sanis gadhiittite na baasu naa fidee ani fayyitee dhiisii naan jedhe ammallee jaarsi. Amantii dhiisii. Dhiisii fayyitee jedhan. Waaqa katti fayya eessa dhiisanii jedheen. Odoo hagaadhaa nu qoran odoo hagaadhaa nu qora amma waan inni isaan deebisa ara kan irraan waaqatti yaanee cheerchiin keenya kan nu dhokataa dhannu Waaqayyo doonii saniif fuudhee karaa irra nu dhaabe kan dhokataa dhannu kan mana isaa achii sanii nutu nu dhufan keessaa nu baasee fillifiitii karaa irra nu dhaabe Kiristoos. Qormaata fuunee illee hin dandeenyu odoo ol fuunee baay'ee ulfaataa. Adda tana qorarra jirra. Duraan miti adda tana dheengadda gaafa jaarsi dhibamee lubbamee maal jettaa amantiin keetiif ka isaa tokkoo miti. Maal jettaa ka jedhani qora baay'eetu ka'ee hooma wanti jedhu hin jiru waaqni haa fayyisu waaqa gaafadhaa naa fayyisee kamsii fayyisaa jedhan kamsii fayyisaa lachuu fooniinis nafseenis naa haa fayyisu fayya gaafadhaa. Qormaanni ardii hin ulfaataa. Waaqa kadhannee garuu galanni waaqa haa ga'u jaarsi gosa akkasittis nu tumu sun amma isa bira eessa dhaqaarta cheerchii dhaqaara cheerchii dhaquuf deemaaraa jedha. Yoo namni gooddanyaan yoo mana dhufee na gaafattee beeree atta taate si yoo jedhanii na gaafatanii hora Yesuusii dhaqxee jedhee kan Yesuusii akka naqisan beekee naaf faradu ta'ee galanni ka waaqaa haa ta'u waaqni haa ulfaatu. Isima tana gooftaan haa ulfaatu birri 80 tana tairraa haftu unatarraa haftu tana huqqubii bu'ee birri matana kumni yoo san gudda birri kuma argadhee kuma tana warra keenyatti galfadhee horii naa bitanii horii kana goromsooyitiin naa bitanii achi ka'ee goromsa sanillee achuma kaadhee ammallee nigidii kiyya itti fuufee deebi'ee amma birraan ga'ee jenna ammas huqqubii fudheeti midhaan bitadhee achi kaadhee midhaan kanas achumatti goromsoo lammeessuu naa bitanii siriyyuu haadha horii qabdu ta'ee nama daa'imman kunuunsu ta'ee horiin kun achiin naa horee daa'imman tiyyallee akkasi gargaaraa ture baadaani guyya sanbata takkitti oola gabaa bilbilaan dhaqaa tulluu gabaa kiyyaa guyyaa maroo oolaa odom akkasitti bakka taagalu baay'illee yoo bilbilaallee bule maafi bultee maa rakkoon kee jedhee bilbilaan hangaafatu. Ofii yoo galuuni isuma nyaachisaa nyaatan kennaa fi kana keessa turre booda lamuu amma akkam isii godha jedhee amma horra kiyya naa waame. Horra kiyya naa waame oliyyee na baasee amantii kana akka dhiiftu naa godhaa jedhe. Maali rakkinni? Haa dhiiftu. Qaralleessitu fidee miti. Lakki amma haa dhiiftuu barbaade. Waan dhiiseef haa dhiiftuu barbaade. Garagara ta'aarra waan ta'eef haa dhiiftuu barbaade jedhe. Maarree yoo tole nuu jette irraa dhoorgina garuma keenya deeffan. Yoo didde ammoo giddaaji irratti fudhannu jedhe abbaan kiyya. Maarree horri asii ammoo haa dhiiftuu jedhe. Jaarsi qarallee ofii fiddani haateettu qabatteeni. Qabattee haateettu atillee keetumaan taa'e. Gaaf kanarraa gooftaan haa ulfaatu akkasirra turree odoma hagaadhaa daa'imman tiyya galanni gooftaa haa ga'u dhokataa dhatti. Hin bootti hin bu'anii yoo inni loluun akkana ta'anii homaan jiranii cadhisaa waan inni wajjin jiraa jedhaanii turee galanni gooftaa haa ga'u akkasuma hadha geennee maadhii fi waaqatu nu golgaa isaatiin hadha geennee akka qormaata seexanaatitti hin jiraannu turre gooftaan nu jiraachisee hadha horra waaqa qabu taanee daa'imman teennallee horra waaqaaf hojjattu taatee bakka bakkatti waanni daa'imman tamaarsise tana waanni kaan doftorii godhee kaan ala baasee maqaa waaqaa ulfaatu garuu waan inni hanganne
wanti waaqaa himee fixu dhugamaanu himee fixu wanta waan inaa godhe himee fixu kanaafi waan guddaa winaa godheera waan haa ulfaatu Amen. galanni gooftaa haa ga'u Amen. waan kanarra turre Seenaa isin galchuuf jedhanii gara maatiitti isin deebisuu kana. Nu galchan hiyyoon galee. Maatiitti isin deebisanii? Inni nan galchine inni akkan galle jedhe. Amantii dhiiftu haa galtuu jedhe. Dhiisuu baattu haa deemtuu jedhe. Amma mucattii daayyaa wayika mucaa kiyya guddaa doon isa aakili'oo dhiyoo fudhaniira mucattii tan daayya. Maarri mucaan kiyya amma tullu manana ijaara kun daa'ima salphaa isaati. Isaan joocholi hakeena ka joochoo ka amma sulxaan ka qotan kana. Boloqqee baqassee gale ara. An daa'ima kana liyoon guddaa jabbiin guddaa dhiyaana kennaaf jedhees sa'aatii jahaatti daa'ima jabbii keessaa fuudhee dhufa. Inni sangoolee liyoonii fidataa. Yoo fidatu midhaani baaqanii dacha'eetti bada'aa jira. Diimaa isaa ta'eera. Ngattaa yoo duma sangoolee gurra boqqolloo kan akkanuma godhe. Intalli siif midhaan kun na badee amma naan jedhe. Midhaan kun siif badee naan jedhe. Jedheeti. Ijaan deemee fattee jennaa cadhisee daa'imni qabadhee galee aannan burcuqqoo buusee dhiyaan itti kenneeti yoo akkana jedhu harooreessa murateeti. Naqa jeeli. Qabaan narraa baasuu dadhabde. Sheexana jabeessaara. Qabaan narraa baasuu dadhabde. Dhaabbaddee ani. Ayyoo tana aaruu qofa. Maal balleesseera anuma waaqa uummata milii irraa caamee anatu roobuu dhoorge ani hagamgaa waaqaaf ta'eera. Waan haa galatoo badaa karaa kana sheexanii na dhufaatti ka jedhu awwaan takka aarre. Maaluma kana baasaa jedhan majaarsiin. Maaluma kana asii baasaa jedhan. Amma kana keessa kun mucatti idaayyaa san baasa. Idaayyitti baasaa malee waaqa roobuu dhoorgeera. Angayee waaqaaf ta'een jiru tana keessa ga'e isaa ta'a. Ani hin bahu idaayyitti baasaa jedhe. Jaartiin teenya nama guddaa bilchaattuu itti soddaatii haati isaa gaabii ofirraa qabdu dajalee afte an. Dhaarroo beenye sana fidda ayyaa maali balleessi. Nan been eegame jedhan been manuma kiyya dhaxxaabeen gara biraa dhattu. Anamma waaqan sodaanneesi sodaadhee beellama jedhee an balleessaa ofii qabuufi hin du'a sani na dhorguufi jedhee jette. Dhaqe duukaa dhaqe mana amma. Dhaqee yoo an achi bulu ganam horra isaa muluu ganna ayyaasa waan hortee warra kenna mata mureeyyiin ayyaasani. Ayyaasanii na gaafata mucatti maa amantii dhiiftu naan amantii maa moo waa biraa naa qabdan jedhe. Amantii maa fi jennaan lakkamiidha biraa qaba jaarsi kuni qulqulleeffadhaan addeebi'anii amantiif na lola'an jiru jedhe. Warri kuni gaafa itti dhufanii tokkotti mana kanarra horanii horsiisee saakiyyaa finna kiyyaa itti fuudhee haadha quufaniiti amantii fi najjeessaara ni dhiisu amantii jedhee. An amantiin dhiisu ka biraa qorannoo biraa naa fuudhaa jedhe. Yoo tana jaarsa arsitee sheexanii sibiila qareetti arsima kanarra mara. Achuma deemnurraa jedhaatuma jarri nu maqaasite ani dhiisuu jedhee amantii. Amantiin dhiisu eega waan biraa hin qabne an amantii tiyya waliin du'u hedaa. Yoo ammas na waraanne biraa goraa jedhee jalaa goraa jedhee. Nama mucattii isii mucatti mana jaartiitii deebi obbolaa badhaanii ati baroorra isii dhaqi bulbulaa. Obbolaan badhaaniin bariisatti lixe. Yoo inni lixu hojja duree qaxaraani hojja duree kana hanqiseeti obboleettiin tiyyawii dhufnaani amma mana seeni'an. Qaraban majaartii taa'aara cadhisee ilmaan dhulle ijoollee daa'ima xiqqaa kanaaf bicaa gurraacha bonyoo isaan tunaan faana bira buli hin baawulle mataa jechi majaartii sanaa guutuu yoo taa'u amma obboleettiitii arginaan baay'ee dhaqe. Aadaa inni na eegaara sibiili akkanuma qabatee olii nasseen akkanuma qabe. Obboleettiin maali obboleena nama amantii kee didee ajjeesaa jedha seerri jedhe. Amma du'aa jirtu beellama malee amma bira jirraa jettee. Amma namni kuni inni amma lafa amma qotaan kana ka gaalli asanii dhiyoo salloo achitti sanii achi dhaqaanii. Amma namni kuni ofiillee du'aan jiru nalli ajjeesaa jiru otoo sheexanni sana keessa darbitee isa tuuttee ka jedhu
أما باي مجتي سرويلين بالبلا نقول بلا ليت maatii keessanii galaartan. إيه أتشغل أرام إيه أتشغلوا تربان كريستاني كسواي كان أجيل إسلامي كنا كأتشي إتيا أكورا كنا يا جباتي أبوني جرا أو نطفيتي أمانتين تأبى جرا داقيم أمانتين تأبى نانجر إيش جري فلاد أما ولياني سنغالي هوركينا نياساني هاتي تينا دالي في نيافتي دربوت كينا نيافتي ماچتوني اسما ودهد جرا هيسو نيافتي إرانا الأورغايتا Amantii gachisiisaa. أني أما أشوف أنا هالجين مورا كين أكو ما كان جراچا كليلي نبي هوركينا مليون ألويلين أنا جراچا تيس أنا نكاني نجافة كان أما مجأتي أمانتي كيسان كان يفتقلتو في نانجل أبنا أولا دا شو جرين وري أستاءتكم مليون جرين نجافة تنجين تكتكان قالي كي يفك سابي تشاك سيغورا دغا مالي توكو تسمع كاكينا دوفتان ورجار سكو حج جرال ملو حسينا في طير دا شو جدين غا فحجتي ilma حج سيفتي اسرات وقوري كفلتي كمداني كفلتي امانتي كي جبيفتو في جنة ايج يو حجتي قلت كان امانتينا ما دورغا جداني جرين جنان واجد كايتي ايج أتامي جرين أمانتي هذا مناتي كباورات وكوتشا يوكي أباورات الديبا يوكي هذا مناتي الديبا جرين جناني أكاسيمي تيجرين كينا كديب ما ديبا يو جا تكوديدي أمانتين كأباتي أباوراتي دابو إيسي تتكوشي جلتي سجنين إن أجيسين أنو جريني غرساني راني amantiin ka abbaatii akkiya dhiisuu jedheen mucatti bee nabi Iisaa si deebisuu hennaa nabi Iisaa eenyunnaan Kiristoos anuu Kiristoosiin soqaaramarra jedheen mucatti jedhe afaanuma takkatti yoo gara baddaa si deebisaa jiraadhe asmarra haa gubadhu an jedhe biyya lafaa kanarra haa gubadhu jennaan sheexanni haa gubattu jedhee maa gubattaree jedhe amantii qabaata waan gubataa qaaxxaa jedhe iyo inni tana buufatu akkuma teennu kanaani hurri hoyi waan dhigannu buusu gubba waan akka aara silim ka toybata ama toybatanii ajaabaniiti biyyana jaarsi islaamuma islaam ofiitiin jabeeffatee yoo sagade mucattii sana adeeffatu haa galtu jedha am gara yaa'e ummanni aniin galee tagale jaarsi anullee dhorgu amantiin haa dhorgu dhiisa haa jedhu seerchi akkuma qaraa kaanii dhaquu qabeen imadhaan nuunis lola imadhaan guddoon jaarsi kun hagaan achii gale ji'an geenne gubatuuf boombii halkanii abbaan leon qaba qoree bareetitti dureessa ka isaallee bira jira abbaa bira godaassifatee boombii kana jabbilee filoon kenna eegi jedhee abbaa kennate badhaanee mudde. Caatii bitatanii taa'anii caatii nyaatanii buna dhaabaa yoo ishii jennee barcumara yoo teennee dhaabne barcumara taa'anii waan beerii barcumara teettee buna dhaabaartuu fi inni hidhaabaa wudidee. Wanti hidhaabaa wudidee fi ka isaan qaaqa hunta baay'ee garuu amantii kana dhiisaa jedhanii nu cinqanii haati tiyya silaa gara lubbuu fi deemte amantii dhiisiif. Gaafa ka mucaa baasanii amantii kana dhiisaa hin dhiifnu. Amantii kana dhiisii asaba keellee anuusii fudhadhee bikka ati gubattullee anuusii gubadhee amantii kana dhiisii. Garuu waaqa galanni haa ga'u isaani hagaadha tanaallee amantii kana amma dhugaaree jedhaarani hagaadha tanaatu sababbi amantii kanaatiif waan komiin baay'een jiruu fi bakka gaafa dubbate qani antu illee harkaan nan qabini nan tuttuu jettee haati jenna dhaamatteerti harkaan nan qabini gaafa antu illee natti dhiyaatiin ishee atumaan na jalaan du'ini ati yoo si qabe illee hosi galchaa yoo si dhiise illee hosi galchaa an harkaan si qabuun kiyya homaa siin godhu
Maqaasin amadhe hojjettuun isin qaxxu waan baay'ee hin mufatanii isaan yoo mufatan ayyoo itti kolfee dhooftee geessitee kolfaarta. Amma qeenxee ati Yesuusiin waaqa jettee itti amantee nama waaqaa miti nama naan jetti waaqa. Bakka aartee amma isin illee jennaanis diqqoo isii aanu barbaade akki gootanii jedheen. Isiniif Yesuus isiniif nama ta'uu danda'a. Anaaf waaqa ta'uu danda'a. Anaaf waaqa. Bakka anaaf waaqa. Isin akka nama jettanii ilaaltanii ilaala. An akka waaqa jedhee ilaaletti jiraadha. An dhumtitiyas duutis xumurris Kiristoosiin harkaa. Baay'ee gaarii. Seenaa dhaga'ee ture iddoo hawwatiin mana tokko taatanii kadhannaa irra jirtan jaarsi keessanii waamicha isin dhabeeti. Nu waame sani ama mana haadha fayyisaatiin waaqa kadhataa irra nu. Mulu haadhu sheexxoo dubartoonni baay'ee dubartoonni ganda sanitti amantii qaban bakka tokkotti mana haadha fayyisaatiin waaqa kadhataa irraa tabbala ilmootiitu fi hiikamee isii gaafii deemuu inni nu waame hono waan waaqa kadhataa ruuf hin awwaanne abbaan haadha fayyisaa dhilootii godhataa jiranii jedheen. Dhilootii godhataa jiranii yoo nu achi amma dhageennee basma jedhan ishii jennee baay'ee ayyoo itti gabbayee jedhu. Re'een kuyyisarra ciifti inni qawwee harkaa qabaan tokkosee re'een kuyyisarra dhaqxee horiin hin ciciisaara. Ta'inni achi as naffiigi ani qawwee tokkosa jedhee yaadne nadhawaa jedhee hulma jira kana yoo ciisu qawwattiin hin tokkaatee re'attiin hin duutee ana waaqayyo naan bise. Ilaa qawween sun isin argata ture odoo akka seexanaati. Odoo akka seexanaati. Gochi seexanaa yoomuun ta'amuufu harki isaa irra aanee hagaadhaan nu jiraachisee amma nama ifaaf bilisatti cherchiidhaan konfiraasii kobbaa akka fedhe amantii yoo jiraate yoo guyyaa sanbataa waan baay'ee qora baay'eetu jira garuu nu qorani gaafa sanbataa horii bishaan obaasaa maasaa qotanii qorsoo itti akaayaa waan baay'ee qorri jiru. Garuu kana muluu keessa nu dabarsee waan kana jedhanii nu dhiisanii tumamna. Tumamaa oolla. Fakkeenyaaf magartuu gaafa ta'u guyyaa kan odoo tumamu galgala ta'e. Seenaan dhukaasanii fi nu waamee nu namni ree isuma beekama majinni isaan sun. Kaasibiila ammoo daa'ima haadha fayyisaa wanta dheedhee gad amma deeme kana isatu neeraa liqimse. Iyyanna. Maara inni raasaa deemee dhufaara iyyanii maalii jennaanii beeratuu birrii farankaatti kennee jedhan. Ama beeroo ilgeetteeti. Tsalooti illee jedhan isaan xilootii godhachuu fi mucaa neeraa nyaachiftee jedhan. Sabsaba isi walgeettaniif nama ajjeesuu fi xilootii isi walgeettaniif maqaa Yesuusii qeennu badaa beri Yesuusii amantee maqaa Yesuusiitiif qeennu badaa ka jedhu ama fardaa ennuu fuudhee dhufee jaartii tana dhahinni. Maa dhooftaa waa isi itti kennitee maa dhooftaa jedheen. Maari jedhee achi garagalee sibiila eenyu harkaa qaban darbatee ta darbate sibiilaan asna waraana. Isaafillee nu homaa takka sumaa nuti hin fakkaanne madaan sun nun dhaqqubne kininetti xiyyiitii itti dibannee nu fayyisee waan galanni ka waaqaa haa ta'u waan ulfaatu. Galanni ulfinni ka waaqaa haa ta'u dhumni keenyaas dhumurri keenyallee harka waaqayyoo haa ta'u mana samiitii wajjin nu haa ga'u. Boombii kana badhaanee muddee horii mirgoo bineensi fudhannaa itti darbe. Boombiin kun lafa oolee mucaa isaa hangaftichi isaa asii badhaanee kan horii nyaate oliyyee asii dhaqee beennu fidi abbeessi malee nu araaramu jedhan. Innis karaa shari'aa saniin gabbara illee dachaasuuf deemaa akka qara ijoolleetti wal gara fuudhe. Amma atta ta'e jenna ati dhaxxu malee jedha. Baaskilii qasqaasaa irra dachaasanii qoree bar'een beektanii kagadee san dhaqanii yoo dhaqa araarsaa oolee mul'uu walii araarsee sagada galgalee akka sagadee gaalaaf yookaan mucaa isaa guddaa harka boombii arge. Abbaa kun attam jennaan bee'eeda horii darbee adaan busaa attiin dhoone nakken jennaan lakki daa'ima kiyya kana lamuu fuudhaa ati argituuyyuu ka jedhu kiisii kaatee baaskilii horii hojjedhe. Mana abbaatii illee ba'ee karaa jiddoo irratti karaa makiin asa afaanitti aga achi horii qoree achi dhufu inni achi gobdee ciccirte. Irra dhufanii reefa cicciramaa fudhatanii galanii. Saayikilii ittiin deemaa jiran kanatu kuffisee. Baaskilii kanarra timtim gootee baaskilii kiisii irra kuffe. Kiisii boombii kiisii kaate kanarra. Kiisii kaate inni mucaa ofii oolchuuf. Sheexanni isarra mucaa irraa baaftee
gubbaa sirra mana ofii kaabbaa san hin duune mana isaa qorqorroota jabaa qabaa bilbilatti hin duune raasatti kukkuttee ajjeefte. Yeroo mucaan keessan boqotullee amantii isin dheessisiisuuf Noo doodani yoo waan nu gaafattan taate noo doodani odoo inni na jala armi ofne na doode ummanni dhis jedhani ka hidhamellee isinii gala mucaan kun isin fayyaa qaalluun qee dhiyaatuu didde dhis naan jedhan dhaabattee ka hidhamellee waaqayyo nu haa galchu jenneen tifaatii qabaaf tifaatiin qabu nu lola san hin dhandhe jenneen akkana waaqa kennan kadhata irraa walii araarsi nu galchiif jenneen mucaa kiyyallee ardi tanarra haga jiru na akima alas na baasaa birri isinii gaay kafoonii na akima jedhee dhiiseera ani jara islaamaa bada sheettootaa sassodaadheeti amantii kiyya dhiisu jedhee inni islaama abbaati takkallee mucattatti ama jirtu taatootaa islaama guddotu kiristaana malee ani amantii isaalleen tuqne haga abbaa hidhame amantii isaanii na jalaa lubbamaara amantii isaalleen tuqu kiyyallee dhiisu akimatti naa fidaa jedheen jaraan jarri akima ilma gadii naa deemte ana amantii kiyya dhiisu jedhe mucaan kiyya wanni naa haa fayyisu jedheen naa fayyisus galata narraa fudhatus galata ka isaati maktiin jedheen hatta maaqa galatoonfatta finna hangafaa ka du'u nagga jedhan ittuma dhiisee taa'e mucaasaan tunarra armi aaye ka 40 tegge seera abbaa isaaniititti inni islaama haa ba'u jedheen daa'ima kiyya ummanni nyaatee aanarraa galu abbaa hidhaa jira waa hiyyuuf dadhabe nu si'a abbaan hin galchine dhalti gara gali odoo dhala kanarra odoona qoran dhiis amma isin abbaa warraa nurraa hidhame yaada finni kallachi nurraa du'e yaada yaanni isin nu gorsitanii nu jabeessitanii amantii dhiisi jedheen odoo qaraaliyaaf ne jabaadhu namaan jettani ana amantii dhiisu jedheen takka dhiisuu jedheen yoo ka nyaattan ka dhudda isin hanqate nu gaafadha nu marsee taa'aara yoo waa beelaa attani akka quufan naa nyaachisa ana amantii kiyyan dhiisu jedheen ama oofanii halkan kana naqaasaa bujanii ofii jibbaatanii ta'anii abboroo sa'aatii jahan nu jammaranii sa'aatii jaha sirii ka garaa liyaafu ka durbaa ka soddaanuu booye dhiis aaneen dhiisu jennaan muluu isaa boo'icha qaba kanu jaalatu argine odoma jirru nu bo'aattanii hin dhiisu jedheen addaan gaalli kiloofa nama kenniin garii akkasii mucattii nama heddurraa jissanii kunillee cubbuu isinitti ta'ee kaama amantii mucaa kiyya qarana biraa bayee irraa jissa attan cubbuu isinitti ta'ee keessan kana yoo dhiisaa jedhanii isin amma richeekaa kun dhiiftuu jedhee hin dhiifnu nullee akkasumaan dhiifne amantiin amantii ka wal caalu rabbi beekawaa kun caalamaaf namuu soqata ara sunis achitti jaarsi achisi ajjeesuu hedaan dhaqinnaan jedhan balbala mangistiititti jedhee waan ta'eef dhagaa nama dafee dhaqaami jedhee akkasuma tolfannee dhaanne jaarsi dhoorgitanii badhaanee elema jedhee haadha daagima abichaa dadhabnee jedhee maarre jaarsana jedhee bootti akka cidhaati gale akka sargiti gale waaqayyo hidhaase haa galchu jedhee maatiitti nooma takka illee amantii adhadheesi barullee dhiifnu nabsenta abbaati gisee finni suni cichaaf ka'oo akkana odoorkifannee teenne nu bira fudhatte yoo sammaana fudhatte isa dhiisuu dide waan jedhee garagara nu godhe dhiisuu jedhee waan dhisi haa galchu jennee nagaan biraa galle kanni irra deemnee dhufne amantiin ka haga irratti waaqatti kadhataatuma deemaarru amma oma waaqayyoon bicha cubbuu irraa nu qabiif isaa nu boojiif amma isaa kadhataarra jaarsumaafuu kadhataarra jirra amma waan amma bu'arratti isa booji'a waaqayyo obsaa fi ejjennoo cimaa isiniif kennee qormaata akka ibiddaa isin qora keessaa haala kanaan darbitanii as ga'uun keessan wanta gargaarsa waaqayyoo nutti agarsiisudha. Kanaaf waaqa galateeffannaa kana qofaa miti amma maasaan yoo roobni hin roobin maqaa keessaniif caamni dhufe jedhanii kasin tumaniin alatti illee horii dhibamee du'eefillee sababii keessan du'e yoo amantii gattanii mana kiyya galtan malee yoo tokko yookaan daa'ima kiyya lafanaa kaa'ati deemaa
nattuun deebiinaa jedha akka turani. Maayissammoo isin ejjannoo fudhattanii horiillee ani najjeefne daa'imallee lafa kaa'ee hin deemu. Qeef maatii kiyya jettanii ejjannoodhaan qormaata akkasitti isin qoraa ture keessa darbuu keessan namoota kanneen biroo irraallee odeeffannoo argannee jirra. Ejjannoo Kiristoosiin qabattanii jiraachuudhaaf fudhattaniif baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Ammas umriin keessan mana Waaqayyootitti isiniif haa dhumu. Bara keessan waan isin haa eebbisu. Umrii isin hafellee mana isaa keessa isin haa tursiisu. Waan guddaa karaa hedduu waan seenaa kana keessatti haawwotii gargaaree jira. Tokko qeexxamanee dhufaa amantiin isaa amaanaa dhaamsi kennamee fi kun keessatti amanaa gara lachittuu gara kallattii lamaaniinuu qormaanni dhufuun hin hafne yookaan ammoo ka'aman isaan irraa namnu amanaa akka maatii keessanii kana Waaqayyo guddaa isin gargaaree jira. Seenaa gaarii isiniif hojjetee jira. Seenaa hanga guyyaa har'aatti dhageenye keessatti guddaa namnillee akka barumsa irraa argatu amantii qabna. Daawwattoota keenya seenaa baay'ee irraa barannu haala kamiinuu keessaa jiraannu dhiibamaa isaa jiraannu qoramaa isaa jiraannu tarii qormaata akka abiddaatti nu qoraa jiru keessa jiraachuu dandeenya. Garuu dadhabbii keenya wajjin Waaqatti qabamne yoo jiraanne Waaqayyo dadhabbii keenya irratti humna isaa agarsiisuu akka danda'u agarsiiftuu qabatamaan ilaaluu dandeenyudha. Waaqayyo karaa adda ta'een haawwota kanneen gargaaree jira. Waa'ee gargaarsa isaatiif guddaa galateeffannaa. Warroonni yeroo kanatti iddoo garaa garaatti qormaata garaa garaa keessa darbaa jirtan seenaa kanarraa barattanii amantiidhaan obsaan amma xumuraatti Waaqatti qabamtanii injifannoodhaan akkuma kana seenaa keessan addunyaadhaaf akka geessitan amantii abdii qabna. Gooftaan seenaa kanaan nu haa eebbisu. Haawwota kanas maatii isaaniillee haa eebbisu. Maatii isaanii wajjin gaafa barii dhufa Gooftaa Yesuus warra gammachuun fuula isaa dhiyaatu isin haa taasisu. Eebbifamaa. Galatooma. Rakadullee qoramullee satboyaa guyyaa rakkoo